akkas jettee kadhattee beektaa uumaaf ani si biratti nama gatii hin qabneedha. Iji keessuutota danuu keessaa waan na argu miti. Ani sichi dagatameera, ani sichi gatameera, ani sichi homaa tokko waa'ee baasuu hin danda'u. Akka namoota kaanii jiraachuuf yaadeen ture. Garuu oolmaa koo guyyaa guyyaa keessatti gammachuu irra gaddatu natti dhiyoo jira. Wanti hundi akka hin yaade naaf hin taane. Firriin abdadhu, hiriyaan abdadhu, gaafa rakkoo fi gaafa of harkaa dhabuu kan na gargaaru cina kootii tokkollee hin qabu. Yeroo hundaa gara keetti ni galgala gaafan ciisuuf jedhu, ganama gaafan hirriba irraa ka'u, guyyaa oolmaa koo hundumaa keessatti sagalee namoota hin jenneen keessa kootti utuun sin kadhatin hin oolu. Ati garuu akkuma namoota kaanii kadhannaa koo hundumaa naaf dhaga'uu dadhabde. Rakkinoota koo keessatti na dhiiste. Baay'inni cubbuu kootii fuula kee dura tuulamee akka ati nan nageenyeef daangaa ta'eeraa laata. Kanan abdadhu, kanan eeggadhu, si qofaa ta'uun beektu moo? Maaf amma kana ture? Maaf guyyaan natti dhiyee dukkanaa'ee dukkana lama keessaa guyyaa tokko jiraadhu? Maaf dukkana gargar naaf ta'uu dadhabde? Imimmaan koo isheen ganamaaf galgala lolaatu sun fuula kee ga'uu maaf dadhabde? Egaa ergaa jireenya koo jijjiiruu fi garaa natti jabaatte gara ofii keetiitti na fudhadhu. Dhamdhamni jireenyaa harkaa badeera. Tokkosichi dachee kanarra jiraachuu wanta abdadhu tokko hin qabu. Kanaaf kottu gara ofii keetiitti na fudhadhu. Ergaa dachee kanarratti naaf dabarsuu dadhabde kottu gara keetti na fudhadhu. Ergaa hiree koo ganamaaf galgalaa imimmaan taate eeyyeen fedhii makootiin hin du'uu barbaadu kottuu na fudhadhu. Ani sichi dachee kanarratti homaa tokko bu'aa buusuu hin danda'u. Hiriyaa fi firri, lammii fi haadhaaf abbaan koo hundumtuu na dagataniiru. Tuutota keessaa qofaatti adda ba'ee jiraachaa jira. Kottuutii na fudhadhu. Nagaa dachii gubbaa jiraachuu jechuun garatti kottu wallaaltee kadhannaa akkasii kadhattee beektaa? Ani dhuguman sitti hima. Kadhannaa akkasii kadhattee beekta yoo ta'e ni dogongorte siin jechuu koo miti. Garuu wantan si hubachiisee darbu tokko hin qabu. Innis yeroo rakkatu, yeroo miidhamu, yeroo harkaa dhabdu, yeroo gaddiftu, yeroo biiftuun kee sitti lixxee imimmaaniin dhiitee siif bariitu kan ati waaqa kee kadhattu du'oo osoo hin taane obsa ta'uu qaba. Yoo obsite dukkanni har'aatiin bari'uuf jettee yaaddu kun bari'uu danda'a. Hiriyaa, lammii fi haadhaaf abbaan koo hundumtuu nagataniiru jettee warratti yaaddu kun hafee uutota danuu keessa gammachuun jiraachuu dandeessa. Uumaa kee hin komatin. Inni gaarii wanta siif yaaduuf rakkina har'aa keessatti akka ati bilchaattee baatuuf si ilaale malee rakkina kee irratti si moosisuu dadhabee miti. Haalota sitti ulfaatan kanas siif jijjiiruu dadhabee miti. Guyyaan gaarii tokko fuula kee duraa akka jiruuf imimmaan kee akka nama hin argine, iyya keessa akka nama hin dhageenye cal jedhee si ilaali. Sababni isaa rakkinni meeshaa ilmi namaa keessatti bocamee namummaa uffatee ba'udha. Kanaaf tokkoon tokkoon imimmaan kee fuula uumaa keetiitti ni dubbifamu, gatiis ni qabu. Yommuu fiixee abdii kutannaarra geessee uumaa kee du'an kadhatin. Yoo ati duuti guyyoota gaggaarii ati qophoofteef san eenyutu siif jiraatu? Obsi. Guyyaa rakkina keetii booddee guyyaa gammachuu dhugaa qabu tokkotu jira. Guyyaa boo'icha keetii booddee guyyaa kolfaa bareedaa tokkotu jira. Guyyaa of harkaa dhabuu keetii booddee guyyaa qabaachuu tokkotu jira. Guyyaa dagatamuu keetii booddee guyyaa barbaadamuu keetii tokkotu jira. Rakkinoota keessatti obsa naaf kenni jettee uumaa kee kadhachuu wayya. Kanaaf yeroo rakkattu, yeroo dhiphattu, yeroo garatti gortu wallaaltu uumaa kee kan itti kadhattu obsi.